Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii isiniin jedha. Isinirraa badee jira har'allee deebi'ee dhufee jira. Baga Ramadaana guyyaa 20 geettanii isiniin jedha. Baga geennee baga geettanii anis baga ga'e isinis baga geettanii hundi keessanuu warroonni amantaa musliimaa hundi keessanuu baga geettan isiniin jedha. Har'a waan addaa wayii qabadhee isinii dhufee jira. Wanni qabadhee isiniif dhufe piraankii addaa Muktaar irratti dalaguuf deema. Amma Muktaar ala jira. Saatii afxiraa irratti gisee inni dhufu maal jedhee irratti dalaga seetanii piraankicha nyaata hin goone daa'imattiin nabboohaa oolee mabraatiin badee minaamin jedheetumaan irratti dalaga. Mabraatiin harkaa badee nyaata takka hin dalagne jedheeni waanuma lafa jiru bishaanuma timira minaamin itti kennee waan inni naan jedhu wajjumaan kan laallu ta'a. Hordoftoota kabajamtoota keenya nyaata hojjedhee qopheessee lafa jira. Nyaata immoo gamasitti bakka itti nyaannu jechuun bakka inni itti argu hin kaahu. Gamana fidee akkanas dabarsee gaadatti jalaa dhoksee bakka inni hin agarretti nyaata hin goone daa'imattiin na rakkisaa oolti sababa saniif hin godhini jedhaani. Waan inni jedhu wajjumaan kan laallu ta'a. Hojjedhee jalaa dhoksee isinii agarsiisaa qaba bakka itti dhoksee. Kinoo suura jalaa dhoksee bakka inni hin agarretti. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya hanga dhuma viidiyoo kanatti nu faana turaa isiniin jedha. Yoo isinitti tole viidiyoo kana like, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma isiniin jedhetti eegatumaan jira dawwalee fi dhufaa jira naan jedhe. Amma dhufu ka'ee ani nyaata bakkuma akkuma isin argitan sanii bakka itti dhoysee itti dhoysee jira achuma dhiisee amma immoo hanqee inni dhufu timira qophaa fi bishaan fidee as bira kaayaa kinoo mana sirreesseera. Akkasii gizee inni dhufetti waan naan jedhu hojii kalaalu ta'a yoo na dhahillee dhadhawulleen hin beekamu hordoftoota kabajamtoota keenya. Yoo na dhahillee jalaa dheessaa hin beekamu yookiin waan inni na dhahuun dafee dafee jalaa dhosu chaarjarii fa'a jalaa bakkee inni hin argine jalaa dhosa. Sirriitti akka inni hin dhufne ofirraa eegaa piraankii addaa isarra dalaguu deemu hordoftoota kabajamtoota keenya inni illee dadhabee sanii akkuma isin jedhe timira baasee bishaan wajjin as bira kaa'a. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti na faana turaa isin jedha hordoftoota kabajamtoota keenya timira fidee as bira kaa'a. Ha? Ha? Alla butee dhufee. Maaliif muza? Murri kana dhufa. Murri kana dhufa. Dhufaa jira? Ijaa mute? Ani kayyuu hojjenne maali? Maali? Kayyuu hojjenne. Akkamii? Asii jettee osoo nyaatni mana jiran beekna nama yaamta. Kan namni mana jiran hin beekne? Ta'u yaamta. Maal azaanu kaaya? Azaanu kaaya dafii fi. Eessa deemtare? Dhugaatii dhufa. Dhufi. Yaa? Kool deemi kama. Dhugaatii dhufa. Kooltu deemta. Muktaar. Seemoo dhufa. Maal? Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Seemoo. Salaamu alaikum. Mee waan nama biyyan kun naan azaanu kaaya? Dhugaata akka mul'atu. Maaliif addaati wanni adiidha? Kun. Kun bareeda gammateera. Kana dhiisi kana nu jiraatu wala kun kan. Osoo hin dhufne. Kanuma nyaadha. Naa bilbilee Maali? Maali kun? Nyaata hin goone. Baga. Wallahi. Kanuma nyaadha moo maal? Akkam jedhi? Maal rakkoo jira? Mabiraatii badee maal? Kama Rakkoo jiru. muktaara loliin kama. Wallahi. Akkamitti nyaata maal waan? Mabiraatii illee na jala badee daa'imatti illee akkitti jedhu nu dhoofite nu jennee mata akka amma daa'imman qabaatii hanga sadii kana nyaadha. Duraan akkamitti dhala? Ay haadha daa'imatti na Abboo rakkoon hin jiru bakka haala baanee nyaanna kan maal goona sila? Hai silaa duuba ammaa osoo akkam jechuudha? Haala baanee nyaanna maal osoo jaartii mana qabu? Kinoo hangas hangas kinoo kana. Bakka Amma maa yaada? Maal jedhu? Loliin kan muktaara maasitti mee rakkoo jiru. Daa'imatti narraa qiccitu damma laftee ni mul'isu kana laksee. Ayyaa kun waliin jiru wanti mana itti alaa bitee qaba. Ani bitee dhufte. Akkamitti si gana? Maal wani? Muktaar maal taate? Oon maal taate maal taate maal? Maal maal rakkoo jira? Ani ishee maaliin balleesse? Daa'imni boochisuu wayya nyaata hojjedhe. Sooma sooma nama qabu. Bakka rakkoon hin jiru maaliif walloon kennu? Yoo walloon barbaade. Maal nu? Loon cidhataa fi. Karaa musa isin dhiqeef daa'ima isin amma kana isin hojjedha daa'imatti amma machiisni yoo isin kan qabdan. Dhiifama ishee maal? Rakkoo qabu. Dumaashi. Yaadin maali? Maal jechuun nyaata osoo hin godhin akka ta'u? Maal? Dhiifama ishee. Akka isin dhuftuun beeku hunda'u silaa bahee dhufee. Yoo inni hin dhufin nyaanni godhamu maal? Keessummaadha kan rakkoo. Rakkoo qabu bakka ani mana kiyyaani. Karaa fi nu qopheesse kun. Qabaa isaanii yaa Ishee daa'imni irraa qaba. Daa'imni si guddisa jazbaa maal godhu? Ishee kun akka nyaata isin hojjedha ishee nyaata naan jedhin qaba. Anta soomni kee hin ta'u nama. Bakka dhiisu kun Oi maal nyaata ta'u? Ani hojjedhe na jedhu sun qabu. Hin soomtaa ta'e? Ani sun. Maal? Sanii miti barbaadu godhii miti. Nyaati hin daawwatu? Inni jennee san. Akkamitti ni nyaata? Wayii bitee kana osoo rakkoo taate? Itti yaadne waan akkasii ta'u. Ala baanee Ani maal nyaanna. rakkoo qabaree amma Kaa hin deemna kan kadhaa salaannee deemna. Yaa? Ani iyyuu soomuu hin qabu miidhaan gargaarsa. Salaannee baana bakka. Ati waan maal yaaddu akkana akkana akka Haasawuu jira wantoota sitti qabatanii. Qabataa jirte? Akka duraanii fi amma addaadha tokko. Iyyoo soomni guyyaa meeqa duraan akkam godhu? Duraan daa'imni akka har'a kana natti Akka har'a kanatti na rakkisne. Qoy inni isin hin qopheessine. Qarshii sitti hin kennine moo maal maal? Qarshii miti malee. Wayi wanni bitamu jira wanti hundi mana jira maal? Inni hojjedhe jedhee kaazaan gisee qopheessu daa'imtiin booddee daa'imni boochisuu irra jedhee nyaata dhiiseera. Nyaataaf jecha daa'imni haa boottu jetta. Bakka hojjettuun isin barbaachisi jechuudha. Nama wayii fidi. Bakka kophaa ishee dadhabu. Maal Simmi jedhe. Obboleettiin maal maal obboleettiin deebii jirtaati agaruma. Daa'imni daa'ima hojii akkam hojjette? Nyaatu ati hin qarqaartu? Jaartiin dubbatu. Ati hin qarqaartu? Baay'ee namaan jalaqanii miti. Ani nyaata hin goone namni waan kun nyaata hin goone. Inni dhugaa si Alaa bitii kootu jedhu. Malee dhugaa si inni jennee waan akkas. Amma waa'ee dhugaatii kan. Jechuun ati yoo yaaddee wajjin qarqaartee hojjechuu yookaan lolli hin Maal barbaachisu. akka karaa nyaata. Ammallee Suusii mataatii immoo Bas sun qarqaaruma akkuma jiru ta'e dhage. Kan deema bam. Wajjin deema. Salaata salaatni deemna. Isin wajjin. Eessa nu deemu? Ani nyaata. Salaata salaatni deemna. Mana bola nyaata. Wanta. Kai bola ni. Osoo salaatiin nyaana. Beem bola yaani salaatni maal dansa bayyaan qabu. Abshira ishee Ani dumaashi. deema uffata jijjiirra. Dumaashi. Nagaa isaa hojjetu. Maaliif balleessa? Daa'ima deema. Nyaata si bilataa. Deema. Maskee beekaa. Dumaashi. Wajjin deema qabeenaa bareeda. Beeknaa deemee soomteeni. Dantaa sii ta'u. Sooma qabu. Maali dantaa jechuun? Osoo sooma qabaate nyaata osoo sooma qabu. Si muktaar maraatte. Kai ati deemtu? Isiin isheen deemu ani isillee sooma qabdi daa'ima qabdi hin hoosisti kanaafuu Awwa beenu lulluqanii deemna nyaata finaaf. Wajjin deemna. Finnee Maal finna. barbaada? Isin wajjin deemee nyaadha malee. Mana nyaadha. Amma ati amrii horaartamu sooma guyyaa sooma nyaati maa kana qotta. Haalli miti bakka deemu danii wajjin deemna. Maal barbaada? Kaalidha. Goota bakka deemi nyaata Dayii. finna. Gabbata. Awwa beenu kai waan maal Daanillee kaata wajjin deemna. Muktaar. Hin deemin shikoo. Muktaar. Maal? Kottaa hin deemin. Maali? Kottaa. Uummanni taate? Maakaa isin. Kottaa. Kottaa dhiifama dhiifama. Maali? Hin jira nyaanni taashi. Albiin kamtu jira? Maal qabatti? Wanna maaltu qaba taashi? Siila maal hojjechaa jirta Dumaashi? Hin jira nyaanni waan inni jedhu biraa dhufi bara. Maal waan ijoo maal haala? Akkanuma. Si biraa. Karaa siyaasa osoo dhabamee illee nama naa eddani. Yoo tumana oomishtuu qabatu maal? Naa jettanii natti turtaa. Tunaantu itti dalagaa jirtan fi? Biraanki wayitu dalagaa jiru. Ha? Biraanki wayitu nyaadha. Nyaadha. Haa isinaa manni ati bar jaartii Muktaari. Tokko maal balleessa? Biraanki hojjetaa jirti Maaliif kaameraa. tirfita ishee maaliif tirfita nyaannee hodhame? Ani immoo waan jenne. Inni maal tirfita ati maal tirfita? Anyaan yeroo nuti jaantu baay'ee. Ammoo Maal itti ni miidha? okkolaa lama bohaartu guyyaan beekamu. Akka coomaa kana Ishee amma nyaatee. biraanki biraanki taatan isin lama. Wallaahi jedhe. Meeshaa gosi qaba. Waan baay'ee nama waan baay'ee Dubbii kan akkamitti taasisaa danda'an? Mutaa nyaata jaalatu naa jedhamu. Aybin. Maal gattee Muktaar? Dumaashi. Waan yaadu baga argisiisa. Misira kun na dhukkubsa. Waay guutuu. Shorbaa isin fidaa nama. Akkanumatti asinaan argisiisa irraa galu. Kaayinaa dhoo qotaa. Yeroo duraa wajjin adda deemnee nyaanna waan ittaan keessa. Jaalala jiru. Maal? Viidiyoo isaa bakka. Ani ma si dhiisee deeman jennu. Viidiyoo maal balleessa? Si dhiisee deema hin deeman jennu. Ati taa'e nuti deemnee nyaanna jenne. Jennu. Uumaan aare. Hordoftoota hordoftoota yoo beele garaan danda'u naa wanna wanna na daawwate ni lafaa mi'aamni bisi goosuu na yoo kana namni nyaata godhee beekama. Muuzee. Eh busaamu yaabni bakka kanaa jettee akka qaayii tokko. Ana waamuun kee immoo Ani nyaata fuuxara hojjennee dhuguu jennaan kottu naa jette. Egaa nyaata jedhee. Maali kun Jim jedhee osoo nan gaafatin maal si yaabeen? Qullaa ta'a kanaaf si addaatti tan. Osoo nan gaafatin maal yaabeen? Yaa Ramadaan miti. Okkoo kana gaafannee nyaanni hin jira hin jiru beektu. Ani immoo Amma uummata natti asii barreeffadhe. Rifatte bara. Wallaahi rifadhe. Garuu koo daa'imni wajjin. Baga Rabbi isin agarsiisa. Akkasumas hordoftoota hawaasaa keenya bakka dhiifama. Ani Afoon alilaa. Afoon alilaa. Kabajamtootaa fi hordoftoota murtaa'aati. Osoo martoo baatee deemaan kun otoo qaanfattee mina. Maal? Nyaanni jiru jechuudha. Daawwattootaati namoonni baay'ee na waamanii Muktaar bira malee hin deemu jedhee yoo dhufu Nyaanni hin jiru. Nyaanni hin jiru piraankiin natti dalaganii. Garuu Sitti hime Muktaar irra dalagee. Isa dalagee. Anillee kunoo irratti dalagame yeroo baay'ee kun hin jiru. Ani sobaamuu baatee jedhee rifadhe. Sobaamuu baatee jedhee rifadhe. Ikkoo kana jedhaa bara. Sillee ijaan laaltaa kootu baanee nyaannaa. Garuu maal isin illee sooma qaba. Ani isin raafuu ni du'a. Maaf ta'u? Bakka ifaan mana kan haala fi Afwan lillah. Yoo sitti rifadhe. Inni inni akka dhiifamaa na gaafatan Muktaar. Maal hojjetama yaa? Akkana jilbeeffattee. Sooma. Akkana jilbeeffadhu asirra duwwadhu. Akkana jechuun ta'u. Akkasuma hordoftoota kabajamtoota keenya ani situma ulee jiraatu beeka. Naan qaladi sa'aatii Ramadaan kana keessa amma sooma naaf malee soofaman jiraatu baatte haala kuma sana. Akkasii nagaatti viidiyoo nurraa dhaabi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee.